Waa'ee oolmaa keetii saduu manqabne lakkaa'ameen dhumne garaa koorraa fuudhee dubbachuu yoon fedhe nan ga'u yerooni halkaniif guyyaanii ji'oonni waggoonni. Waa'ee oolmaa keetii saduu manqabne lakkaa'ameen dhumne garaa koorraa fuudhee dubbachuu yoon fedhe nan ga'u yerooni halkaniif guyyaanii ji'oonni waggoonni. Anuu dadhabaadhaam akka fedha keetii ta'uu hin dandeenye maaloo yaa Waaqayyoo natti hin lakkaa'ini dafii na ilaali ija rara keenii. Anuu dadhabaadhaam akka fedha keetii ta'uu hin dandeenye maaloo yaa Waaqayyoo natti hin lakkaa'ini dafii na ilaali ija rara keenii. Araarri kee danuu arjummaan kee gaarii jaalala kee ta'uu gooftaa na gargaari. Arjummaan kee danuu araarri kee danuu arjummaan kee gaarii jaalala kee ta'uu gooftaa na gargaari. Tulluu guddaa sana na dura dhaabbate akkan hin dabarre kan natti dhaadatte humna naaf dabalii akkan niitee darbu. Gargaarsa kee malee gooftaa milkaa'ina hin argu akka niitee darbu humna naaf dabalii akka niitee darbu gargaarsa kee malee gooftaa milkaa'ina hin argu. Araarri kee danuu arjummaan kee gaarii jaalala kee ta'uu gooftaa na gargaari. Araarri kee danuu arjummaan kee gaarii jaalala kee ta'uu gooftaa na gargaari. Maaloo yaa Waaqayyoo natti hin lakkaa'ini dafii na ilaali ija rara keenii ija rara keenii. Anuu dadhabaadha akka fedha keetii ta'uu hin dandeenye maaloo yaa Waaqayyoo natti hin lakkaa'ini dafii na ilaali ija rara keenii dafii na ilaali ija rara keenii.